ባይን ኬሰን ተሪ ዶክተር ናፊያር ማል አድገት የኮልፋይራ ማል ተከሰ ኮልፍ ሲሳ ማልቱ ዋለደ ማልቱ ኮልፍ ሲሳ አከንፎ ኪሳ ጋፈራ ኮልፍ ባይን ኬኛ ናምኒ ተኮ የሮ ኮልፍ የሙ ገመቹ ኮልፍ ሚራዳው ኪሞ ፉለ ይፋ ፉለ ሰራ አርግኑ ጀልቀባ ጋፍኒቱ ጋፈን ዮጅራ ተጋፍን ጀልቀባ ማል ማል አድገት ማለከስቲ ማለርገት ተከስኩልፍ ትይና ባይንኬ ባይንኬኛ ሞ ኮልፍኬኛ ኮልፈቲ ኮልፍቱ ነሞ ተካኒ ሞ ዱኩባታ ካን ጅራቹ ኬን ጀለን ካን ሲትናፈን ካን ሲጅበን ሞ ኮልፍኬ ሮ ተከተከ ሱሚቲታ ማታዱ ኩቢቲታ ጋራቸት ካስ ኡቱዱበኑ ዋይ ኮልፋሶ ሚዲካል ዱፌ አከምጅርቱ ከበጀምቶ ተደርቶ ተከኛ ኮንዶክተር ናፊያር ጌቱዶ ሜህራ ሰገንታ ቶርበሬት ተኮ ሲንደሩ ሰገንታ ሀምሊሳ ከንጅሮቲ ሙጠኖ ሙደኖ ቀብሉራ ያደ ተኮ ተኮ ሊፈራ ኡጋዳ አዱኛ ከነኪሳ ናሚቶ ኮ ይሙ ኮልፉ ካኒን ገዳ ካኒን ቦአ እንዲ ተኮ ዱሬሰ ይሙቱ ካን ይሳ ካን ቃመጉቱ ቀባ ካን ቃመጉቱን ቀቡ ካን ቅሌንሰ ቁልቁሉ ከና ሶምበነጋ ቀባኔ አፉረነጋ ቀባኔ ከይሰተቡ ቀቻይራ ነሞን ባይን ቅሌንሰ ነጋ ከነ ለይፍረቹ ደደበኒ ኦክሲጂኒ ቀርሺ ሳንቲም ቢተረይ ካኖስተለከስ ኦክሲጂኒ አንጅራታም ባይጭሮ ደቼን ኩኒ ቢይለፋ ኩኒ ኪና ዱኛን ኩኒ ናሞተ ባይ አፍ ተኮሚቲ ባይን ኬኛ ሙገረ ቢይለፋ ኪን ገረ ደቼ ከና ዱፍኔ ጅሬኛ ወጋ ዲበላማፍ ጉያ ዲበላማፍ ሰዴተማ ጉያ ዲበላማፍ ሰዴተማ ከንጅሩ ይሮ ባይን ፈይደማ ከነየቹም ጋፈ ጀልቀው ማምቴራ ካፍቴ ካሮራን ማምቴ ሰኝን ኮርማፍ ሰኝን ጣላውልት ዱፌ ምጭሬን ርገው ማሚየል ቀበይ ጉዩን ይበላማፍ ሰደት ተምኒ ገደሜ ሳዳ ኬስ ደብርስት ጉዮታ ረክን እንጅረ ዲፕን እንጅረ ጅራቹን ከጅራቹ አደከረቲ ሆንዳውትሬ ኡጋ ናቦንዲ ባይና ዋሰ ከኝብረት ዮሙላል ተሪባይን ከሰም በኩ ደንደሱ ዳይምኒ ተኮ ዮሙ ገረደቼ ከና ዱፎኪን ዮሙ አለቱ ማሊፖ perception in garagara antoni garagara yaduni garagara anko awasabratti awasni tokko rakina fi dipina dache kana yommu argitu yommu yaddu daimni sun bossi yed sarka kana daimni yaddu dad bon dandesu kundo gogora namonna kessina yadam male sirida dachen nokin ardin kun yukin jirenyi duniya kun namo tabai daf mijatu garummo akasiftot ke samjeffatte ke stawlendes kanajechun jirenyi dalama jiratu jirenyi gammachu qofa atlem jeffatte jirenyi gammachu qofa nafta yechun nanesu wanto kundagatin jalqabaratti kandache kana dufte kanat dalatte akasumaratunten karora tari hadi ke fabanke gafati dalatte fedi saninala yokin utum barbadin sugudatani todanda kana yechu nati kayun qabdu karoran qabdu adunya kana fim barbachu yechu miti ega bible raste qur'an ra yulaltani waqayyo kin rabbiyummu dache kana ume wanto ta dache kana rajratan bayi sani tayje de ume namagaru akabi fasafa kenya satti ume tolche qillen satti bafate yed itti adame itti karul fami kanaf jirachun ke akasuma miti
dachee kana yeroo yommuu jiraattus immoo dachee kanaaf bu'aa tokko buusuudhaaf kanatu uumamte. Waan seenaa qabu, waan gaarii hojjettee dabarte, dhaloonni yookiin seenaan bara jireenya isaa guutummaatti si yaadata. Tarii jireenyi biyya lafaa obboleessa koo, obboleetti koo kan na dhaggeeffachaa jirtu, haala garaa garaa keessa jiraattanii inni hordofaa jiraachuu dandeessu. An jireenya gaarii, jireenya fooyya'aa, jireenya hunda caalee keessa jiraadha inni si gorsaa jira osoo hin taane. Kaan jireenya biyya ambaa qabsoo jireenyaa mo'achuudhaaf kan biyyaa baatan jirtu. Abbaan koo akkam ta'a, harmeen koo akkam taati, bor maaliin ta'a, na dhukkubaa kan jettanii. Kaan mana namaa keessa teessanii kan hordofaa jirtan jirtu. Kaan biyya keessa teessanii, kaan jireenya gaarii keessas jiraattanii, kaan immoo miira abdii kutannaa keessas kan jirtanii nan hojjedha jijjiiraman dhabee. Yeroo hundumaan fiigichi koo bu'aa dhabe kan jettan jiraachuu dandeessu. Waan an jalqabas hin jedhin dhagatiin addunyaa kanarra kan dhufte karooraan jiraachuu keetti namoonni gammadan ati jiraachuun kee namoota itti barbaachistuuf jiru. Jiraachuu akka hin dhagan. Fakkeenyaaf namma naaf yaadgeetu dhugaasaan jedhama ogeessa fayyaati. Jiraachuu koodhaan kan fayyadaman namoota hedduutu jira. Namoota miiliyoona hedduutu jira. Tarii wantoota maxxansu barreeffamna fayyaan barreessu atleast guyyaa tokko laayifii nama tokko jijjiiruu danda'a yookiin nama tokko irraa barachuu danda'a jedhee waan hin yaadu. Atis jiraachuu keedhaan namoota kaaniif hin barbaachisa. Ollaadhaaf, hiriyoota keef, maatii keef, obbolaa keef. Waan tokko jira baay'ee. Jireenyis muuzii miti yookiin immoo daandii wal qixxaataarraa deema jettee yaadde. Fakkeenyaaf amma baay'een keessan argaa jirtu suuraasa. Mana yaalaatti ECG wanta jedhamu jira. Elektirookaardiyoogiraafii kan jennu kan laphee namaaf, miila namaaf, harka namaatti godhanii ittiin haala onnee ritimii onni namaa ilaalan. Baay'een keessan tarii fiilmii irratti arguu dandeessu. Mana yaala deemtanis arguu dandeessu ta'a. Akkuma argitan zigzaagiidha. Deemee xiqqool kee, deemee ol ka'a, gadi bu'a, ol ka'a. Egaa waa'ee kana diipilii keessa galuudhaaf wantoonni garaa garaa achi jiraachuu danda'u. Paatoloojii kan normaalitiin garaa garaa jiraachuu danda'u. Garuu waan tokko wanni sun ogeessi fayyaa yookiin narsiin yookiin immoo ogeessonni fayyaa nama sana ta'anii foolo godhan ilaalu yeroo yerootti ilaalu waan sana. Wanti sun deemtee istireet ta'ee jennaan yookiin immoo wal qixxaataa ta'ee jennaan namni sun maal ta'a? Baay'een keessan beekuu dandeessu. Namni sun du'eera. Jireenya keessatti akkasi. Gammachuun jira, gaddi jira, ol kaataa, gadi buutaa, namootaan jibbamuun jira. Akkasumas bu'aa argachuu dandeessa, kisaaruu dandeessa, nama jaallattu dhabuu dandeessa, qabeenyaa horatti dhabuu dandeessa, borimmoon argachuu dandeessa. Kanaaf bu'aa ba'eedha jireenyi biyya lafaa kun. Ismuus ta'etti, maaliifin akkas ta'etti yaadu. Dhala namaa ta'e kan hin qoramne jiru. Qoromsoota gurguddaa jedhaman baay'ee keessummeessa akka dhuunfaatti. Tarii namoonni baay'een kan qorumsa gurguddaa keessa darban na caalaa muuxannoo qaban baay'een isaanii jiraachuu danda'u. Seenaa koo dubbachuudhaaf osoo hin taane. Abdii kutadhee maaliif hin uumame? Maaliif na laaltaa? Na ajjeesi? An kana booda hin barbaachisu? An kana booda nama hin ta'u? Maaliif qorumsa amma kanaan qorama? Boo'ee mimmaan buusee lafa gangaladhee kufee bo'eera. Namni jalqaba irratti maaliif hin kolfe? Namni yeroo kolfitu, namni yeroo irra keessaan kolfitu keessa kee hin beeku. Yeroo hundumaa waan sitti tole fakkaachuu danda'a. Tarii sooshaal miidiyaa irratti, miidiyaa hawaasummaa irratti namni yeroo kolfaa ka'u, uffata bareedaa uffatee ka'u, poost godha malee, uffata fokkisaadhaan nama poost godhu hin jiru.
namni yeroo gaddu yeroo boo'u mana isaa keessa galee boo'u yeroo dhiphatu poost godhu jiru. Hiriyyaan lamaan jaalalleewwan lamaan uffata bareedaa uffatanii wajjin hin gammadaa kolfaa koo gaafa wal dhaban suuraa sana poost godhan yookiin viidiyoo sana gadhiisan. Eksternaalii waan namni bakkeedhaan godhu laaltanii nama jajjiin godhina. Keessa nama namni tokko beekuu hin danda'u. Keessa nama uumaa qofaan kan beeku jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een irra keessaan kan kolfan keessa isaaniitti madaa guddaa kan baatanii deeman baay'een isaanii jiru. Kan hundumaa keessatti abdiin kutatan hin kufuu hin ka'u. Ni kufuu ni ka'u. Namoota milkaa'an baay'ee isaanii yookiin sooressoota addunyaa kanarraa baay'ee isaanii yoo ilaaltan baay'ee isaanii kufanii kan yeroo meeqa kufanii ka'an baay'ee isaanii jiru. Maalillee yoo ta'e abdii kutachuu hin qabdu. Wantoota ati har'a hojjettu baay'een isaa walitti qabamee guyyaa tokko siif kaffala. Kanaaf yoomillee taanaan deemsa kee addaan hin kutiin. Deemsa keetti fufi. Jabaadhu hojjedhu. Sirriitti hojjedhu. Karoora baafadhu. Wanta siif ta'u dandeettii qabaachuu kee amane. Yeroo baay'ee namoonni baay'een external factory ilaalanii akkamitti hin danda'u jedhu. Yeroo baay'ee namoonni baay'een jalqabanii deemsa isaanii boodatti deebi'u. Waa tokko hojjechuudhaaf yaadanii hin danda'u. Hin dandeessu kan jedhu external factory waan namoonni baay'een dhiibbaan hiriyaa ta'uu danda'a. Dhiibbaan garaagaraa jiraachuu danda'a. Yoomillee taanaan jireenya keessatti hojjedhu. Jireenya addunyaa kanaan guutu baay'ee sammuu kee of hin dhiphisin. Addunyaan faayidaan isaan guutu. Yoomillee taanaan deemsa kee addaan hin kutin. Deemsa kee ittuma deemi. Addunyaa kanarra ma jiraattu hojjedhu. Addunyaan hin guutu. Arras miliyoona tokko argatte gaafa miliyoona 10 argattus fedhiin kee hin guutu. Miliyoona 100 biliyoonara illee ta'e fedhiin kee hin guutu. Akkuma argitan viidiyoo kanarraati. Qilleensa ari'uudhaan kan qabdu qilleensa qabuu dandeessa taanaan addunyaan gosa akkuma kana. Qilleensa hin qabda taanaan addunyaa qabuu dandeessa. You can't catch it. Qabuu hin dandeessu. Akkuma argitan viidiyoo irraa. Ni duuta immoo. Waggaa dheeraa addunyaa kanarra hin jiraattu. Amma jiraatutti garuu gaarii ta'e. Namaaf gaarii ta'e. Namni sun gaarummaa yoo siif kaffaluudhaa baatellee gaarummaan ati goote guyyaa tokko siif kaffala. Haala jirtu ilaaltee haala kee ilaaliin. Haala ammati keessa jirtu boruu kee murteessu. Guyyaa narraa boru miti. Waan darbeef hin dhiphatin wanta irraa xiyyeeffadhu hojjedhu. Kanaaf abdiin kutatini hojjedhu. Jireenyi qabsoodha. Injifadhu. Harka laatiin. Egaa kabajamtoota rifeensa keenyaa warri hangadhumaatti nu hordoftan ammallee hin beeynaa waan tokko hin dhaaba. Galatoomaa isin jedhaa kun Dr. Naafii Argeetudha. Namoonni YouTube Dr. Naafii Argeetu kun fayyadaa jira. Barumsa guddaadha. Argachaa jira jettan. Thanks kan jettu jira. Akkuma argitan laayikii, dislaayikii, sheer kan jedhu biraa yommuu akkas gootanii thanks kan jedhu jira. Namoonni nu deeggaruu barbaadan, nu galateeffachuu barbaadan akkasumas immoo hojiin kun akka babal'atu kan barbaadde yoo jiraattan. Thanks giftii doolara 2 jalqabee erguu dandeessu. Kanaaf namoonni support gochuu barbaadan yookiin immoo thanks giftii erguu barbaadanii. Kan barbaadan keessaachuus gootanii erguu dandeessu doolara 2 jalqabee hanga xumura sagantaa keenyatti wajjin turtanii waan hordoftaniif galatoomaa isin jedha. Faadha.